Kana kanaaf baay'ee baay'ee nama dhiba. Namoota yaada Dabbara. Bakka Oromoo የሰው ላይፍ ውስጥ አንገባም። ጌታ የምር ሱዳን Ashuma akkam jirtu hordoftoota kiyyaa bakka jirtan nageenya isin akka jechaa arras viidiyoo biraatti walitti deemnee jirra. Viidiyoo kanatti akka bohaartan akka gammaddan abdii guddaan sirraa qaba. Namoonni chaanalii kanaaf haaraa ta'uu beektan subscribe gochuun dagatinaa mallattoo notification tuqaan isin jechuu barbaada. Yaada yoo qabaattan komentii barreessaa. Viidiyoo kana laayikii godhaa haga dhumaatti na daawwadha. Magaalaan guddoo Jibuutii eenyu? ሱዳን Sudaan galatoon Jibuutii deebina. Magaalaa guddoo Jibuutii. Mee faasikaadhaaf takka. Magaalaan Jibuutii Sudaanidha. Amanuudha dhugaa. Sudaanidha. Waa daldalaa turte immoo Sudaanii. Haala tolee dhugaa dubbachuuf. Magaalaan Finfinnee immoo Jimmaa itti jechuudha. Maaltu si kakaase mee Sudaan jechuuf? DV guutettamu gara Sudaanitti. Qophiin kun hedduu nama tola. Asuma hordoftoota qophiin kun qophii Abbaay Miidiyaa irratti darba. AM Mazinaanyaadha. Karaa yuutuubii namoota hordofuu barbaaddan. Qophii baay'ee nama toludha. Afaan Oromootiin showun gahaan jiru beektu baay'een keessanii. Qophii bareedaa show bareedaa Saamsoon jalqabee jira. Namoonni argine yookiin namoonni karaa miidiyaa Abbaay yookiin TV Abbaay isin isin darbe yuutuubii AM Mazinaanyaa jettanii achirraa daawwachuu dandeessu ni jechuu barbaada. የምር ልታስገቢው ነው? ጌታ ጌታ የምር በኢየሱስ የምርሽና ወይኔ አምላክ አቀልጃ። አረ ውሎሽ የት ነው ጓደኛዬ? የት ነው የምትይው? የምር ገባ፣ የምር ገባ። Ijoollee durbaa warra akkasii kun warra yeroo yookiin namni affeeru yookiin kaafee yookiin namoota biratti warra qeensaan qaban cidha nyaata nyaannidha. Manatti immoo egaa keessi nyaatu. እንዳልክ akkam jirtu? Nagaadhaati? Mee afaan Oromoo asee uummata jiru kana. Eeyyee? እኛ ላይፍ ውስጥ እንገባለን እንጂ ያው የሰው ላይፍ ውስጥ አንገባም። Laayii የሰው malee ላይፍ ውስጥ laayii nama መግባት keessa በጣም galu. ይደብራል። የሚደብር ነገር ነውና እ? መስኪ ዝም ብላ እየሳቀች ነው። ትናንት በጣም ተናዳ ነበረ። ማን ነው እንደዚህ ያናደዳት? በእናታችሁ አይደብራችሁም እንዴ? ልጅቷ እኮ ተናዳ ያለቀሰችውን በራሱ 3 ሌትር ይሆናል። Oromoo ilaa yeroo weellisaan tokko madirakii irra dhaabbatee Raachee. sirbu yookaan weellisu deemtanii birrii as keessaa baastanii tuu gootanii fuula isaarra lixxif as qabdanii asiin qabdanii asiin qabdanii weellisaan sun akkamitti akka sirbuun qabu girrigirrii uumu hin dabbara. Bakka Oromoo kana dhiisi maaloo Girrigirrii girrigirrii uumu. Kun hafeera faashiniinsa. Ila adnaaqootii kee gallasta taanaan birrii fudhuu deemiti birrii bar akkasitti battani. Battanuudha malee as qabanii as qabanii girrigirrii uumuun hin barbaachisu Oromoo. Bakka akkasuma birrii akkasuma qabadhuu deemiti bitti godhi deebi. Oromoo maaloo girrigirriin uumin. Please Oromoo girrigirriin uumin. Girrigirriin uumin maaloo. Achi tasfaa TikTok irratti qoosaa waa tokko tokko nu gadhiisaa chaalenjoota hojjeta. Yeroo baay'ee namni miira keessa galuun jaalalaa fedha kan inni goorratti dhoobee fuulatti dhap dhap godhu. Girgirriin uumuun hin barbaachisu jechaadha ergaa dabarfateera. Ani Oromoodha. Oromoo safuu beeku. Kufaatii obboleessa yookaan obboleettii kootti hin gammadu. Dhimma nan ilaallanne marquufis boojjitoodhaan hin kajeelu. Natti qorre jedhee hin ciisu. Natti ho'e jedhees hin fiigu. Yoom eessatti argamuu akka hin qabu nan beeka. Odeessee dhageessisuu caalaa hojjedhee agarsiisuuttan amana. Gaafa salphinaan natti dhufan kabajaaniin itti dhaqa. Gaafa abaarsaan natti dhufan eebbaaniin itti dhaqa. Gaarii yaadee, gaarii dubbadhee, gaarii hojjedhee kassaree hin beeku. Kun ana. Dhibba malee hin qamaanu jimaa harkoo dubri gandaa hundi naaf taakkoo nin dhungadhaa waan saniis baakkoo dhumte horiin koo dhumte qarshiin koo wayyaa qarshiitu an barataa haayaa iskuulii soorani koo daabboo fuulii akka raachaan dhuga alkoo. Haayaa iskuulii. Viidiyoon sana kanaaf baay'ee baay'ee nama dhiba. Namoota baay'ee react irratti godhaniiru. Yookiin challenge godhanii. Suuraa ka'uu ta'ee viidiyoo hojjechuu ta'e waan sana hin galle namoota challenge yookiin iseerraa arganii fakkeessanii qoosaadhaaf hojjetan keessaa daawwanna. Obbo Waaqoodha. Baay'ee fakkeessu dhuga. Qoruu beekta qoraa mata wayii. Iddoo mucaa kanaa namoota baay'eetu daawwate baay'ee nama kofalchiisas. Ittoofi waan nama agarsiisne hin qabu. Qarshanii qabda jallaa. Dannaqa. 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 Shaakoo guutuu sitti haafidu maallaqa rabbumaan nama razaqaa namni maa eebbisan eebba namaa kannaqa. Leencoo. Hiriyaan keessan kun bidiraan kichoo garbuu fidee si'a nyaachisu kintaala bachoo. Sufiyaan. Wani dubbatanii afaanii funyaanii ni haatee rabbi irraa harkadhu mirqaanii. Dachaas. Dachaasi quraana qaranii baasi shaarki bitaasaa bibitii wal jala yaasi chaangaan gullittii naman godhine deebisu damoosa baasi. Gadi buute qaamaleen kooticha warri wajjalaate barbaree soogidda. Gadi kaate qaamaleen kooticha warri wajjalaate barbaree soogidda. Yadaa baleette morma dheeressite nakaa baleette dhiirsa dheeressite. Guddaatti galtaani kaadirri ilkaan tumaa morme dhangalaasaa birri. Yawarra waayyuu yawarra waayyuu goddaa makiin sabii caalu naachaa biinsii hoddaa. Gamaa na dhaabee gamaa tankaasee hordaa amala baaftee shaggeen amala gaangoo gormaa. Amala baaftee shaggeen amala gaangoo farda. Oromiyaa Oromiyaa Oromiyaa. Baateko baateko. Ananettamu ananettamu. Boo'icha Oromoo. Dammaqoo warqee koo warqee baate warqee. Amaara Amaara. Amaara. Iteelaxaw iteelaxaw itaalee koo itaalee itaalee biyya koo itaalee biyya itaalee biyya የሌላት የሌላት የኔ ምስጢር የኔ ስንቅ ኢታለምዬ koo ኢታለምዬ ወድሻለሁ ወድሻለሁ። Hordoftoota kiyyaa viidiyoon isiniif qabadhee kana fakkaata akkatti bohaartan akkatti gammaddan abdii guddaan sirra qaba. Namoonni haga yoonaatti subscribe godhanii daawwachaa jirtan subscribe gochuun kan dagatiin isiniin jechuu barbaada. Mallattoo notification tuqaan isiniin jechuu barbaada. Yeroo biraa viidiyoo biraatiin hanga walitti deemutti nagaan tura.